Duraan dursee obboleewwan kiyya kan muslimaa, kan baha jiruu fi kan dhiha jiruu fi kan masjidaa bulkees jiru. Awwalan uusiikum wa nafsii bitaqwallah. Duraan dursee hawaasa keenya lubbuu tiyya dilooytuu tanaa fi teeysaniifillee wannin jalqabaarra minbara nabii keenyaa gubbaa lallabu sodaa Rabbiiti. Sodaa isaa waa hunda dura hawaasa keenya Rabbi nu haa kanu. Sodaan isaa turraa san maala duniyaa fi aakhiraati ummata islaamaa. Sodaa Rabbii harkachuun addunyattiis raasan maala, aakhiratti illee yaa ummata islaamaa raasan maala naa beeka. Namni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaa isaa isaaf kenne, wallaahi waan wanni isaaf hafan jiru beekadhu. Ati Rabbi sodaasaa si badhaafnaan duniyattis milkooyte. Ati Rabbi sodaasaa si badhaafnaan aakhirattis ati milkooyte naa qabiisii tana duba. Itti aansee ummata keenya yeroon har'a muslimni addunyaa gubbaa jiru hundi isaa gadda walakkaa jiraa beeku. Muslimtoonni addunyaa tana gubbaa jiru namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah namni kana jee marti gaddaan guutamee jiraa beeku. Bisababi ahli Filistiin, sababaa ummata Filistiiniif jecha. Ummanni Filistiin san miskiinaa beeku. Ummata tokko kana mala keessummaa firra fidee keessummaan isaan injifattee biyya harkaa fudhatte jechuudha. Ummata Filistiin jechuun akkanaa beeku. Israa'eloota keessummaadha. Warra Filistiiniif fidee isaan bulche. Abbaan manaa keessummaa ta'eeti keessummaan abbaa manaa taatee abbaan manaa irra zeeta seenu jira beeku mataan. Akkana inni ta'e ummanni Filistiin Rabbi isaanii haa dirmatu duba. Hawaasa Islaamaa guyyaa tokko Masjid al-Aqsaan ni bilisoomaa beek. Qiblaa awwalaati beek. Masjid al-Aqsaan qiblaa awwalaati. Qiblaa gartee ambiyootaati. Qiblaa addunyaa tanaaf ture. Laakiin har'a cufa ture cufa jiraa beek. Gaddaan cufamee jiraa beek. Ummanni muslimaa gadda saniin onneen isaa cufamtee jirti beek. Na'am ummata islaamaa. Annaasu ya'iishuuna fi haadha zamaan. Zamana kana keessa ummanni islaamaa waqad ya'isa min kulli ahad waa hundarraa garaa muratee jira illa Allah yoo Rabbi taate malee. Keessaa ummanni Filistiin san abdii muree jira beek. Hawaasa abdii mure. Abbaa duratti ilmoo gartee miikaa irra baysanii beek. Osoo ijji abbaa kana laaltee gartuu. Abbaa hiranii ilmoo gartee foon isii kana ciranii beek. Osoo ijji abbaa laaltee gartuu. Yaa abbaa kiyya, mee ilmoo tee daa'ima san godhi ilaalaa. Yaa nama ilmoo dhaltee jalaa qabdu. Yaa nama obboleessi isaa xiqqaan isa jiru. Mee if godhi ilaali. Intala tee xiqqoo ija tee dura gaafa ciran. Mucaa kee xiqqaa gaafa elektirikaan si duratti guban. Aboo dhabamuun irra wayyu obboleesso. Osoo ijji daraaltee si gartuu qixaaxa irraa qixaanni hamaan karaa beeku. Osoo ijji haadhaa laaltee gartuu ilmoo dhabamsiisu, ilmoo miidhuu. Osoo ijji abbaa laaltee gartuu ilmoo dhabamsiisu. Akkana keessa jira uummanni Filistiin yaa uummata Islaamaa. Uummata Filistiin gadda gartee wanni isaan guyyaa irraa dhandhamaniif muslimtoota addunyaa bakka bu'aniiti. Wanni isaanis uummata Filistiin irratti if laalaniif muslimtoota addunyaa gartee gaddisiisuuf jecha. Yaa Rabbi, tara takka muslimtoota Filistiin gammachiisi yaa Allah. Muslimtoota Filistiin gammachiisee gammachuu san qomateessa Rabbi haa dhaqu hawaasa keenya. Yaa Rabbi, yaa Allah. Kanaaf أمة الإسلام بينما كانت أمة المسلمين في سلامة وعافية، كل الأمم تسود وجوه. يرى أمة مسلمة نجيته، ummanni muslimaa kun nagee ta'uun, ummanni muslimaa kun biyya keessa aafiyaan jiraachuun ummata gartee islaaman ta'in hunda fuula gurraachomsaa beeka. Namni gammachuu ta'e qabu hin jiru beeka. Rabbii kee kanaaf gajjachuuf nama si dallanuuf jira beeka. Areeda baadhattee deemuuf nama si dallanuuf jira. Kofoo ta'e ol gabaabsachuuf nama si dallanuuf jira. Mudawwara kee uffachuuf nama si dallanuuf jira. Akkana beeku qaba ummanni muslimaa, aduwwii qaba. Aduwwii qaba. Aduwwii diin kanaaf nu jibbitu waan biraatii miti. Areeda kanaan yakkamne kalee dabarte yaadadhu, mee irrachi deebi yaadadhu. Abbaa kiyya, areeda kanaan yakkamte. Alqaa'idaa jaamte biyya kanatti gadaa amma jiru kanaan Rabbi maree nurraa kaase malee wayyaane Rabbi nutti hin deemsin. Ummata Islaamaa boo waan biraatii miti masgida dhufuun yakkan taane maal taatansa? Yahudaan ta'umaa bar. Kanaaf gartee Islaamummaa jecha nama jiru jibbuu jira beek. Liya'lama al-mu'minuun anna al-izzata wal-ulaa lilmu'miniin, jabeenyi ol aantummaan guyyaa tokko ummata mu'minaatiif dhufumaaf teessi beek. Dhufuuf teessi. Rabbiin Qur'aana keessatti hoggu dubbatu jabeenya namuma sadii qaba jedhe. Jabeenya namuma sadii qabaa jedhe. Namni sadeen jalqaba irratti Rabbiitu jabeenya qaba. Abbaan humna qabu Rabbii beeka. Walillaahi al-izzatu walirasuulihi walilmu'miniin. Walaakinna al-munaafiqiina laa ya'lamuun. Akkana jaa Qur'aanni bareedaan obboleeyyan. Jabeenya haa qabu Allaha. Jabeenya haa qabu Allaha. Abbaan irree Allaha. Eega sanii walillaahi al-izza walirasuuli Nabi Muhammadii qaba jedhe. Walilmu'miniin isin kanaa qaba jedhe boo alhamdulillah. Jabeenya mu'mintootaa qaba jedhe namuma sadii harka kaa'e. Jabeenyi jalqaba if harka kaaye Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jabeenya lamadaa Nabi Muhammad harka kaaye. Jabeenya sadaffaa isin harka kaaye ummata Islaamaa. Ummanni Islaamaa wal ta'ee ol kaanaan jabeenya qabaa beek. Rabbi hin diigina amiin. Ummanni Islaamaa diigamnaan jabeenya dhabe. Ummanni Islaamaa tokkoomnaan jabeenya isaa deebi'e beek. Kanaaf jabeenyi bakka sadeen kana qaba. Liya'lama ahlu Filistiin. Warri Filistiin haa beeku ummata Islaamaa. Anna al-ayyaamu al-farhi wan-nasri bayna yadayhi. Warri Filistiin kun bilisummaan isaanii fuuldura akka jirtu beekuu qaba. Warri gartee Filistiiniif dhukkubsatu, muslimtoonni addunyaa irra jiran kan ummata Filistiin kanaaf dhukkubsatu keessi isaanii madaa'u. Yaa nama muslimtoota gartee garaa gubuun keessa kee madeessi. Yaa nama muslimtoota gartee addunyaa irra gubuu addunyaa gubbaa jiru gubuu keessa kee madeessi. Fuuldureen kee gartee ol aantummaan inshaallah dhufuudhaaf taana abdallu duba. Abdallu guyyaa tokko kalimaan laa ilaaha illallah ol qabamti jedhe. Guyyaa tokko alaabaan laa ilaaha illallah ol qabamu teessi beek. Guyyaa tokko shahaadatayniin bakka ga'uudhaa ta'a beek. Guyyaa tokko islaamummaa kanaan mataan ol qabuudhaaf ta'a inshaallah. Hawaasa keenya akka islaamummaan kuftee ummanni islaamaa arra mataa qaqqabe kanatti haftee sitti hin fakkaatin. طيب ليعلم المؤمنون أن الأيام الدنيا دول، guyyaan addunyaa irra jiru kun faraqa beek. Arra taraan tasaanii yoo taate muslimtoota zeeta danfisanii mataan naquu, elektiriika abbaa ilmaanii qabsiisuu, elektiriika haadha ilmaanii qabsiisuu, muslimtoota Filistiin nama 10,000 bakka takka irra shanuu, arra guyyaan kasaanii olii fixe guyyaan keenya dhufuudhaaf ta'a. Guyyaan badii fakkaatu dhufuudhaaf ta'a. Ni dhufa wallah. Ni dhufa wallah. Guyyaan badii fakkaatu dhufuudhaaf ta'a Yahudaadhaaf dhufa. Guyyaan muslimtoonni mataa ol qabatu as deemu jira. Guyyaan muumintoonni mataa ol qabatu as deemu jira. Al-izzatu lillah wa lirasuuli wa lilmu'miniin walaakinna al-munaafiqiina laa ya'lamuun. Munaafiqtoonni hin beekan Rabbii jedhe. الجماعة رحمة والفرقة عذاب، من شذ شذ في النار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، أيها المسلمون، هذا الإله العظيم يبشركم في كتابه: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Rabbiin Quraana isaa keessa nu gammachiisee jira. Nuti mu'mintoota ni tumsinaafi. Nuti mu'mintoota ni tumsinaafi. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Rabbiin gaafa Badrii sahaabota gurguddaa saniif tumse. Malaayikaa. wa ta'aalaa mu'mintootaaf nu tumsaa beeka. Akkasin mu'mina islaamummaan bakka seenu dhabe mara islaamummaan Rabbi gabroottan isaatiin Rabbi na haa tumsuuf. Malaayikoota gurguddaa saniin Rabbi haa tumsuuf. Ummata islaamaa Rabbiin nuu tumsuun kalee dabarte murtooytee jirti beeka. Qur'aana isaatiin murtooytee jirti. Ayyuha saabiruun, yaa muslimtoota Filistiin kakka malee obsee jiru. Yaa kan obsi isaanii itti fufee jiru. Arraan tana obsi Filistiin obsa ummata muslimaa kan addunyaati beeka. Lafee isaanii cabsanii, dhiiga isaanii gad naqanii, daa'ima xixiqqaa osoo abbaan laalu akka ashiitaa nama waaddatu ibiddan naqanii, ummata muslimaa garaa waadanii beeka. Garaa kanaan nu balbalee jiraa beeka. Guyyaa tokko isaanis laalaan har'a muslima addunyaa dhaqqabde tun wallaahi yahudaa dhaqqabuudhaaf teessi. Guyyaa Yahudaan akka gartee beeyladaa marrachuu teessu wallaahi as deemuudhaa ta'a. Isaanii fi deeggartoota isaaniitiifis nahnu muslimuun, ummata islaamaa, nuti ummata islaamaati. Lan nad'u insaanan, naman kadhannu deeggarsa. Kan deeggarsa irraa barbaannu Allah. Walan nakhaafu makhluuqan, makhluuqa sagaraa laquun sodaan, kan sodaannu Allah, lianna Allaha ma'ana. Muslima addunyaa irra jiru Rabbiitu wajjin jira ummata islaamaa. Ibaadallah, yaa nama gadda Filistiin mataan isaa bu'e, irfa'u ruusakum, mataa keessan ol qaba, wa'arihu quluubakum, tara takka onnee keessan hafuura fudhachiisa, lianna Allaha ma'ana, wa Rabbiin nu wajjin jira. Rabbiin nu wajjin jira. Rabbii kaleessa Bilaal cinaa dhaabbate, Rabbii kaleessa Abubakri cinaa dhaabbate, Rabbii ashraf al-khalqii ergamaa Rabbii cinaa dhaabbatee har'a muslimtoota addunyaa gubbaa gubbaa jiru kanaa wajjin jira. طيب، وسوف تعلو رسالتنا، gana ergaan tawhiidaa aalama ol geessi. Isaan ergaa tawhiidaan miira gabaabsanii miti. وتدحر دعوتنا، gara da'awaan teenya hulaatti dadhabuudhaaf teessi. Gara da'awaan muslimtoota yahuudatti hulaa dadhabuudhaaf teessi. وتسمع كلمتنا، jecha keenyaarraa kalimaa muslimtoota, iyyansa muslimtoota kan addunyaa gubbaa dhageemuu dide kana. Human right, mirga dhala namaa jedhanii, mirga dhima namaa kaarra callise kana guyyaa tokko nu jalaa dhaga'uudhaaf taatee, kaarra gartee mirga dhala namaati jedhanii addunyaa gubbaa lallabu. Gaafa muslimtoonni akka ashiitaa waadan callisu kun guyyaa tokko dhaga'uudhaaf ta'a. Guyyaa tokko, obboleeyyan kiyya, jechi muslimaa bakka harkachuudhaaf ta'a. Kanaaf غدا سوف نخرج الإنسان ونحرر البشرية من عبودية الأصنام. Ganaadha ummanni muslimaa ummata dhagaa fi muka gabbaru kana dhagaa muka gabbaruu irraa gara ibaadaa tawhiidaatti naquudhaaf taanaa gabadha. Gara islaamummaan aalama ga'uudhaaf teessi. Gara islaamummaan bakka aduun itti baatu hunda ga'uuf teessi. Gara islaamummaan bakka biyyan jirtu hunda ga'uudhaaf teessi. Akkasitti islaamummaa Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Yaa ahlu Filistiin, yaa ummata Filistiinii fi yaa deeggartoota ummata Filistiin, أنتم الأعلون، isintu gubbaa beeki Yahudaa, لأن إلهكم إله واحد. Wanni Filistiinoota, muslimtoota Filistiin gubbaa taasisu maal jennaan, Rabbii isaaniitu Allaha beek, Rabbii isaaniitu tokkichaa beek. Yaa ahlu Filistiin، أنتم الأعلون، yaa ummata Filistiinii fi yaa muslimtoota Filistiin, isintu gubbaa beek, Rabbii keessantu tokkichaa quba qaba. Yaa ahlu Filistiin, yaa warra Filistiin، أنتم الأعلون. يا أهل فلسطين، أنتم الأعلون، لأن اتباعكم اتباع النبي. Isin hordoftoota nabiiti. Ummanni Filistiin hordoftoota nabiiti beeku ummata islaamaa. يا أهل فلسطين، أنتم الأعلون، yaa Filistiinootaa fi ummata Filistiin cinaa dhaabbatu, muslimtoota addunyaa gubbaa jiru, لأن شريعتكم الإسلامية، shari'aa teessantu shari'aa islaamaati. Ummata islaamaa, hawaasa keenya, arra Filistiin gartee gubamuun, akka gartee ashiitaa waadanii ibiddatti ilmaan isaanii waadamuun, muslimtoonni addunyaa gubbaa jiru ashiitaa ta'ee ibidda waadamuudhaa beeku. Filistiin wayi gartee nu bira jirti, Filistiinii fiifuu Yahudaadha warri jiru. Warra islaamummaan qoma isaanii hin dhaqqabini, Rabbi islaamummaa qoma gad haa buusuun siin jaa. Yaa Rabbi, aamiin.